Ifaa jee tiyyaa waggaa tokko hadha kenne yuutuubiin. Kan waggaa tokko ifajaa jaa ture yuutuubiin hadha naaf kenne. Obbo koo kabajamoo fi irra deebi'ee akka dhuunfaatti adda abdiin gammadee jira. Alhamdulillaa bakka namni ga'e ga'uu kootiif jechuudha. Ani garuu rabbiin haa gara tuunfadhuu malee uummata kanatu Akka galma ga'u na taasise ilmaan oromoo inaaf faan qaban jibballee namarraan qaban ani horii argadhu kana moo'ee safitaa kan jedhuudha. Ee obboleeyyan kiyyaa viidiyoo kiyya warri laayi godaatiin na jajjabeessitanii akka hadha sadarkaa kanarra ga'u na gargaartaniif baay'ee tokko isin galatoonfachuun barbaada. Irra deebi'eemmoo kennaa wayii isinii qabadhee dhufee jira. Kennaan sun maali maal nuuf kennuu deema jettan? warri isin kennu immoo warra viidiyoo kiyya laayik gootan warra mudis laayik gootaniif gorsa qaba kanaa foobbulaayyeen kiyya kabajamuuf jaalatamu abdiin erga biyyaa ba'ee biyya suudarabiyyaa dhufe waggaa lama fixee gara sadaffaatti taraa jira jechoon koo ramadaana lama suudarabiyyaa keessatti soomee jira abdiin qee abbaa isaatiin yeroo ba'utti abbaa isaa qotee bulaa irraa kan dhalate kan magaalaa dodolaatti guddate arsii lixaa keessaa.

fireewwan fadheedha yuutuub chaanaalii kan eegale immoo erga suudara biyaaseeni garuu of san abdii osoo hin kuttatiin viidiyoo gara garaa dalaguudhaan as irratti hojjataa ture waggaa tokkoof kafaltii malee ifaajaan ture garuu hadda gammadee jira alhamdu lillaahi robbil ani haa gammaduu malee akka sabaatti rakkoon gugurdaan akkanurra gaaru quba qaba san immoo rabbiif dhiifnaa maallaqa argannu kanaan immoo maal hojjanna kan jedhuuf. hadhaan tana obirrii erga dhiisan irraa hordoftoo tokko warra viidiyoo kiyya laayi godhanii akka daawwatuma godhaniif kennaa wayii qopheessee hin jira. Kennaa immoo bifa ajaa'iba ta'een qopheesse. Sila abdiin fayyaa qabaa nama kuma afur kuma shantu viidiyoo kee laayi godha. Nama kanneen mana mana irra geessitee waa kennitaaf moo akkamitti kennitaaf naan jechuu dandeettaa. Garuu kenna isinii kennu kana siistama addaatiin qabadhee dhufe. ken nan kunimo mana manata kasinga abshir abdiin qaba video kana hanga duma na dage na wajjin tura a sayun demina da kika ku keessa kisa garu gara sa ki kan iyo tusu hin darbin video kana lahi wari worrilai gotan irrededeve isingala ton fadda hora dislike gotanifi mo ma channeliki gadiftani ban gadiftani mana jalamban Dislaayikkoo irraa qirqiftuu baatu hin qalladaa mirga keetii godhuu dandeetta. Amma obboleeyyiin kiyyaa gara qabxii kiyyaatti yookaan darbu taatee obboleeyyiinki waggoota dheeraadhaaf waggoota tokkoof kafaltiin argannee chaanaaliin doolaara kuma lamaanaaf kennee jira. Doolaara kuma akkamitti waggaa tokko keessatti dalayitaa maasan caala hin jettaniif dhaamsa is ni qaba. An abdii koomeedii hadiida dalaga. muka baadha waa hedduu dalaga saniirraan yeroo boqonnaa kootitti dhaamsa gara garaa feesbuukaa fi yuutuubii irratti yeroo dabarsu dhufee as irratti dhaamsa isinii dabarsa wanta gara garaa hojjadha kan yeroo boqonnaa kooti dalageedha jechuun tuffachuu hin qabne doolara kuma lama tuffachuu hin obboleeyyan koo kabajamoof jaalatamu ama birriin tun ani yuutuubii habanuu malee vidio irratti haa hojjadhu malee osuun isin daawwadne osuun isin laayikn goone faranjiin beeksisuu irra gadhiisuu baattee birrii hin naandhufu jechuudha. kanaafu hordoftoota koo kan kabajamuuf jaalatamoo warri saviskiraayip laayik komiinti godhaanaa gammadu abdii jabaa dhooranaan jedhu kanaaf ammaa goduu danda'a silaa miidiyaa irraa wal barannee baa'ee onne koona seenanii. koomentii nama garii fa'i oduu dubbisu kan maqoota isaanii lakka'uun dandeenye yeroo gabaabaa maqoota isaanii dhiyaas irra akka isin himuu taa'u warroota akkam jaalladhuu fi kabajuu jira kan yeroo baay'ee laayikii fi koomentii ofiitti na jalaan hafe uummata kana ammoo doolaara kuma lamaa keessaa doolaara dhibba jaha akka kennaatti qopheessee hin jira kennaan kun immoo mana manatti isaan ga'a. Akkamitti mana manatti isaan gahaa kan jedhuufi dhaamsaa asumaan hanga dhumaatti na dhageeffadhaa a abdiin ergaa kan ka noka kana mana manatti na manamanar mana jittani ga wajen da jittani a sistemata mataki ya n'umar 1 na mota kana birnin kudaka mana mana tsof wadun ka qaba jade kan yadda jira yada kana na dagar abdi afd ka ba in jadada tanjade irra ka ba irra da kana kana si lare guda ti hundaa muhun dabirangaya warro na wujiyin ifa bira ga qaba. Warro warota na jejjabi argani itti ga qabani. ba ni gara megara kaptic ya ta yi wa kantar wuta ta ta afd a kamiti nu ipa itti no namoota da nookin etihad na motakannin kuma shan kuma jawon rabidiyo kiya laare gudu kana sila birri takka takka lama lama anu yuk odio linggau sadi sadi ni le yuk odio linggau kan afu mal gudung kabe daya de ah kata sah birri youtube ni erga kan fudee le garak eh osu erga jero warra kia dubise allah ko dubisuf dirkam yero allah ko dubisiti warri allah ko ti esuma ko toko rasasan ayamé cisa nanjelan Erganaayyuu eessumni isaanii kun yeroo an dur beekuttii dhufeen sadqaa gara garaa fudhataa qamadii fa'aa kennaa fi kun yeroo biyya taa'utti miila takka hin qabu duraanillee irratti dabaluunuu cimcila kana kakaasee diddaa mootummaa gavroomsaa kana balaaleffachuuf utaalaa yeroo gabaabattuu ammallee itti dabalanii kalee keessa kanaafuu nama mana dagatamee hanga ammaa yaalal argatiniidha kan nam tokkos quba hin qabaatiniidha kan ollaan bichaa waa walirra dadarbanii akka yaalamu taasisanii yaala ga'aa fi nyaata ga'uu sun argatiin kan mana kufe hafeedha. yeroo yuutuubiin doolaara kuma lamaanaa kennetti dubbiin qirna jette kanaafuu yaara biikoo birrii doolaara dhibba jaha kanaa birrii itoophiyaatti deebisnee hanga warra biraan gahutti Isini fi muta’a taa maalak so ergelele da gara gara kan isini mudhisu taa. Obbele ya amma gawa wati dolarra li jaha san e suma warra ola ki ya san isatibame chiki susani fi ak ergaom taasisejera. Dolarra kumafdi bafuri mo ufi kawati galigot denjera. Obbele yang ki, maallaqa kana maalakana kekana kekane ken maqaa keessaniin sadaqaa kenne yaa rabbi warra na bira dhaabbatanii yeroo ahan gaarii dalaguna gorsaa yeroo ahan dalaguna gorsaa yeroo ahan dalaguna jabeessaa laik godhaa vidio kiyya kana sheer godhaa na bira kanaaf yaa rabbi maqaa keetiin maallaqa kana nama namni hunduu dagatee kan manatti hafee firri isaa wallaalee.

sada jira mana manatti isin ga'e abdi kaba rabbiin ammalle burullekka wan gudda wulin dalenu ha ta sisu isin ja ko gammacu kuna wajin kodama kopa ha gammadu male akka saba kotittin gammane namo ni jajjabawo re gama jirani hayyo ni ke nama hidha jirani gammacu hin qabu jeco ha ta'u garu akka dhunfatti ifa je yro dheera argachuu gammade jira.

Garuu hordoftoota kiyya isin yoo viidiyoo tokko laayii gootan isiniif salphaa ooyiti. Wanta akkas irraan buusu, isin hir'isu, isin irraan muru, wanta Garuu laayikolleessuun walirra buutee waan guddaa hojjetaa jirti. Koomintiin isin nu gootanii nu waan guddaa hojjetee dhiyaabdeen qabu. Hordoftoota kiyya Rabbiin jaannataan isina galchu, isina gammachiisu, na gammachiiftanii gammadaa, bulaa deebanaa. ulfaadha tulluu taa namni isin arge aduu arge haa ta'u adawwiin keessanitti gaara taa diina keessanitti aduu taa aduu namni ilaaluu hin danda'u isin hin argin isin jaaladha horaa bulaa na gammachiiftanii gammadaa hmm. baay'ee tokkosu hin dhugan. nagaannaa jiraadhaa.